110ffaati jechu insha Allah. Hadha eega kitaaba jalqabne, darsiin hadhaa kitaaba buyuucaa baaba torbaffaati, baabu sulhi, baaba waa'ee sulhiiti. Sulhi jechuun waliigalte. Waan atiif baabdi baaba buyuucaati, waan atiif namni waa wali gurgurtan sun irratti waliigaltan, waliigaltee san jechu. Tataatutu jira, tan taane jira. Nama customer kan kee ka waa itti gurgurattu, waan isin waliigaltan, agreementiin isin qorattan, waliigalteen isin qorattan sun ka ta'utu jira, kan taanetu jira. Kanaaf deema abbaan kitaabaa insha Allah. Hadiisa 829ffaati akka kitaaba kiyyaatti. وعن عمرو بن عوف المزني رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصلح جائز بين المسلمين إلا صلحا حرم حلالا أو أحل حراما، والمسلمون على شروطهم إلا شرطا حرم حلالا أو أحل حلالا. عمرو بن عوف المزني رضي الله تعالى عنه وارضاه. مزنين gosa yookiin biyya isaati. Maaliin beekna jennaan, alii duraasan, aliifiif laamii duraasaniif dhumarratti yoo yaa'an shaddaa waliin dhufe akkas garsiisaa jedhan. Yookiin biyya yookiin gosa yookiin dalagaa isaa garsiisaa jedhan. Qaadiyyuun fa'a, amiirul mu'miniina, qaadi waan akkas atin dura irratti aliin jiraate, dhumarratti yaa'an shaddaa yoo jiraate maqaa miti. Almuzaniyyi gosa isaati. رضي الله تعالى عنه أن رسول الله، إرجما ربي صلى الله عليه وسلم، قال نجد يجد أمر جد: الصلح وليقلتين سي وليقلتن صلحين جائز نجيت بين المسلمين جدو إسلام لمانيت نجيت جد. لا ati famma customeraan kan kee jechu, namni waa sirraa bitu, waa wali gurgurtan san irratti waliigaltee wayii qorachuu ni dandeettanii jechu. Ammoo tan taane tana kuno: إلا صلحا yoo waliigaltee taate malee, حرم ta haraamsitu yoo taate malee, حلالا waan halaalaa walii qorattani, ammoo waliigalteen teessan sun waan halaalaa haraamsiti, waan halaala Rabbiin halaala sii godhe haraamaa sirra jetti. Fakkeenyaaf, waa itti gurgurte, uffata itti gurgurte, abboo uffata kana uffatin siin jedha. Waliigalte laal, uffata kana hin uffatin. Waan bitattee uffachuu feete, sharxiin ammoo inni sirra kaa'u jiru maal? Hin uffatinii siin jedha, hin nyaatinii siin jedha, haraama jechuudha. Ta akkanaan taatu jechuudha. Walumaa galatti waan biraa waliigaltee qorachuu ni dandeettan. أو yooki أحل si halaalchiti, حراما waan haraamaa si halaalchiti, waan halaalaa si halaalchiti. Waliigalteen keessan kun horii kana waan namaa si kenne balleessi, hin kafaliin siin jedha. Waan namaa si kennee ka'ee ammoo agreementii sii qora, nyaadhu, balleessi siin jedha, haraama jechu. Waliigalteen akkanaa hin taatu jechu. Walumaa galatti waan biraa, waan shari'aan lafa hin tunne, waan shari'aan cabsine waliigaluu ni dandeettanii, sulhii godhachuu ni dandeettanii jedha. والمسلمون ummanni muslimaa jedhe laal. والمسلمون ummanni muslimaa, namni islaamaa tokko, على شروطهم waan kaayyatan irra jiraatanii jedhe laal. Waan walii galanii waliin dubbatan san gubbaa jiraatanii. Namni muslimaa tokko waan feeterra walii galaa yoo wanni sun shari'aan cabsine. إلا شرطا tuni tan taane kun nu keessaa baate yoo taate malee, wanni isin walii galtan sun حرم waan haraamsu yoo ta'e malee, حلالا waan halaala tun hin taatu. أو أحل yoo halaalchu ka ta'e malee, wanni isin walii galtan sun حراما waan haraama kanan ta'u jechu. Sulii akkana, agreementii akkanaa qorachuun hin ta'u. Waan kanarraa hafe, waan isin lamaa irra walii galtanii, waan haraamaa, waan shari'aan cabsineen waan feetan qoradhaa jedhu. Kitaaba kana yoo dabarsinu, abbaan kitaaba kitaaba fiqiitti kaa'ee jenna. Ibnu Hajar al-Asqalaanii ibaadaat dabarsine gama duraa irratti. Kanumaani ibaadaan waan hagamii jenna? Yaa, ibaadaan waan afuri. Xahaaraawwan shan: salaata, zakaa, sooma, hajji. Akkanumaani ibaadaa jedhaniin kanaan. Arkaan Islaamaa gam? Shan. Asitti afur dubbata. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullahan kitaaba uf danda'e, kitaabul aqiidaa jedhan, kitaaba toohidaa sun achi dubbatama. Wanni isaa amma ibaadaata kan afur dabarsin. Wanni arfan sun wadhakkaa kitaaba kanaa caala yoo laaltan. Wanni achirraa gadafu mu'aamalaat, jinaahaat, nikaa, waa hedduu gadaf. Ammoo ibaadaan suni wadhakkaa kitaabaa caala. Kitaaba kamuu banaa laala, kana callaami. Arfan sun kitaaba kaawwan waan gadafe caala. Maaliif jennaan, su ibaada. Ibaadaani akkanaan hojjechuun dhoowwa, waan Rabbiin hojjedhu siin jedhe malee. Kanaafuu waan tokko tokko cufaayyuu maqaa dha'uu qaba jechuu, kitaabni tokko tokkoon cufaayyuu. Mu'aamalaata keessa jirram. Mu'aamalaanni cuftinuu halaala, waan Rabbiin dhoowwe malee. Cufti dalagachuun halaala, waan Rabbiin haraama jedhe malee. Kanaafuu wanni haraamaa xiqqoo, waan haraamaa san yoo dubbate dafee waan keessaa bahuuf gamni kun xiqqaa ta'a jechuudha. Isin galee wannan jechuu jiru kun? Ibaadaanni waa tokko dalaguu hin dandeettu waan Rabbiin karaa sii godhe malee. Ibaadi jettee akkanumaan lafaa kaatee mirqaantee hojjatte hin ta'u. Waan Rabbiin sii karaa godhe malee. Kanaafuu waan karaa godhame kana cufaayyuu kitaabni maal ta'uu qaba jechuudha? Dubbachuu qaba. Kanaaf dheerata jechuudha. Mu'aamalaata yoo gaddeebi, wanni cufti si halaala, waan Rabbiin haraama jedhe malee. Kanaafuu wanni dubbatamu waan haraamaa san xiqqoo, kanaaf xiqqaataa jechuudha. Kanaaf suliin tunillee fulaan deemu jiruuf tanam. Suliin cufti ni taati. Ta haraama halaal gootu malee, ta halaala haraam gootu malee. Tanfaatu hin taane jetteen gaafatin amma ammaan booda. Kana qabadhu jechuudha. Cufti hin taati. Ammoo yoo gootu san, yoo namaa walii galtan sun, wanni sun waa balleessiti, halaalaaf haraama eeggadhu ofirraa. Yoo isiin kan cabsine, cuftinuu ni taati jechuudha. Haya. رواه الترمذي، حديث كان إمام الترمذي أوديس، وصححه، حديثا صحيح جدين. وأنكره، منكر جدين، عليه سرتي، لأنه من رواية كثير بن عبد الله. روايات كثير بن عبد الله، كثير كان تقعد سوء الحفظ جدانين، ابن عمرو بن عوف، وهو ضعيف ضعيف. وكأنه اعتبره بكثرة طرقه، وكأنه أكوان ابن حجر الأسقلاني اعتبر لا ليتجد بكثرة يدمن طرقه. كرا حديث كن التين كرا كثير الله ندف نجچو، karaa hedduun dhufe rijaala biraatiin. Kanaaf karaa hedduu sanii yoo dhufe xiqqoo wal jabeessaa. Kanaaf hadiisa kana hasan jedheenii tanaaf deema insha Allah. Riwaayaa Imaamu Tirmiziin sahiha wanni jedheeniif saniifiif deema insha Allah. Kanaaf suliin kamuu ni ta'a, waan haraamaa yoo halaalchite malee, waan halaalaa yoo sirra haraamsite malee. حديث الثاني: وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يمنع جار جاره أن يغرز خشبة في جداره. لا يمنع hin dhoowwin، جار ollaan hin dhoowwin، جاره ollaa isaa, ollaan ollaa hin dhoowwin. Maali? أن يغرز itti suuqachuu، خشبة muka, barandaa jala muka suuqatee barandaa san jala waa gurgurachuu hin dhoowwinii. في جداره jidaariin barandam ukkuttaa manaa jalatti, gidaara manaa jalatti inni waa muka wayii sussuuqatee jala dhaabee achi gurgurachuu hin dhoowwinii jedha. Duuba yoo dhoowwitan cubbooftaa miti. Naahiin kun tanziihaa jedhan, hadiisa biraatti gad dhufuuf deema. Eeyyama namaatiin malee abbicha waan abbichaa tuquun dhoowwa shari'aa Islaamaa keessatti. Yeroo ammaa fa barandaan katamaa keessatti maal bakka beeseen irraa galtu hin kireeffatan. Hadiisa kana fiddee namarra qaraate inuma ta'a, ammoo akka malee xiqqoo fahamtee jechuudha. Hadiisni haraamaa barandaa namaa kennaa jechuutti hin jiru. Akka jechuutti hin jiru. Nahii tanziyaati jedha, waan dansa yoo akkanaan kenniteef, yoo kireeffatteellee rakkoon qabitti deemname. ثم يقول ni jedha أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه, maal jedhe? ما لي أراكم عنها معرضين. Laal, zabana sanuu didan. Maalii maalii jedhe? أراكم ka ani isin arguuf maalii jedhe Abi Hurayraan ummata Islaamaatiin. عنها waan hadiisa kana ani isin himu kana, barandaa jalatti akka namni waa gurguratu, معرضين wan irraa gara galtanii maalii jedhe? Diduu feetanii jedhaan. Zabana sanuu barandaan bakka qaba jechuudha. Ni didan. Wallaahi jedhe Abi Hurayraan, amiira ta'e, kantiibaa Madiinaa ta'e, zabana Marwaan fa'a. Achi dhiisanii Madiinaa bulche. Madiinaa bulche Abi Hureyraan. Wallaahi Rabbiin kakadhee jedhe Abi Hureyraan. La armiyanna hin kaayaa jedhe bihaa. Hadiisa kana dalagaa hadiisa kanaa jechuun. Beyna aktaafikum gurmuu teessa irra kaayaa jedhe. Giddiin isin fudhachiisaa jedhe Abi Hureyraan. Giddiin fudhattanii jedhe. Hadiisa kana giddiin itti daladdanii jedhe isin fudhachiisa. Muttafaqun alayhi, Bukhaarii Muslimtu hadiisa kana odeessee jedhan. Itti gad deemna insha Allah, hadiisni waan wal fassaruuf tokkocha kana irra dhaaban. Laa darara walaa diraaraan illee ni jirti. Ollaa yoo namni achi jala ta'e rakkachuu danda'a. Kanaaf abboo na dhibda armatti haasaa heddummeessitanii an sin fedhu yoo jedhe rakkoo qabu, abbaa manaati isan mana ijaarate. Kanaaf hadiisa hedduu jira, mee itti gad deemna gara hadiisa as keessaayyuu. وعن أبي حميد الساعدي، أبي حميد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل حلال تو جلال لامرئ نما إسلاما تكوف أن يأخذ فدچون عصا عصا أخيه، ulee obboleessaa fudhachuun isaa halaala. Ulee beek, waan biraa lakki, waan sanirra qiimaa qabu lakki, ulee obboleessa isaa fudhachuun hin ga'u jedhe. بغير طيبة نفس منه، jaalala lubbuu isaa malee. Jaalala lubbuu isaatii yoo taate haa fudhatu jedhe. Yoo abbichi hin jaalatini ulee namaatuun fudhatini jedhe. Laal, waan atillee achi deemtee gatii malee argattu. Barandaan duuba riista naaf sii deemu jira, wanni walii aansee fideef saniifi jedha Ibn Hajar al-Asqalaanii. Kanaaf abbichi yoo ka barandaa kana hin feene taate jaalala isaatiin malee jalatti waa dhaabattee waan gurgurinii. Tanaaf deemu jiraadha. Dirqii mootummaan godhuu hin danda'u jedhan. لا ضرر ولا ضرار illee waan jirtuuf. رواه ابن حبان والحاكم في صحيحهما. Hadiisa odeessanii jiran Ibn Hibbaaniif Haakim sahiha isaanii keessatti. Warrillee warra kitaaba qabu, kitaaba gurguddaa qaban. Akkasuma yoo hadiisni. Haya, kanaaf sulii amma wanni waliigalu abbaan kitaabaa fideemu jiru. Waan isin irratti waliigaltan barandaa kana jala gurguradhuufillee homaa rakkoo hin qabu jechuun inshaAllah. باب.